Ayyee akkam jireenya? Ani nagaadha. Waaqaaf haa galatu. Akkam yaati? Eeshi maaltu jira abbee waan haaraan? Wanti haaraan wanti biraan jiru garuu waa'ee waggaa hiriyaa keenyaa sanaan yaadaa ture. Isa maal goona? Amma erga dhukkubsatee ciisee waggaa meeqa ta'a? Tola, baay'ee tureera dhukkubsachuun isaa. Ani fuudhee waggaa isaatti kan inni dhukkubsatee ciise. Fuudha koo ammoo ani torban darbee waggaa 39ffaa isaanii ayyaaneffadhe. Akkas jechuun waggaa inni waggaa 38 dhukkubsatee ciiseera jechuudha. Tureera. Maal gochuu dandeenya? Utuu yeroo qabaannee bira teenyee yeroo ergamaan galaana raasu keessa buufne fayyuu danda'a ture. Maal gochuu dandeenya yeroo hin qabnu? Nutis yaaduu malee yeroo keenyarraa xiqqooma isheellee kenninee fi kana gochuu hin dandeenye. Egaa yeroo isaan argannu waaqumti isaa gargaaru. Amma teessa deemutti jirtaa? Anarraa nama wajjin dhimma hojiif beellama qaba. Ati garam deemta? Ani humtiyyuu dhimma ariifachiisaa tokko kan deemutti jira. Asitti na buusimee tola. Galatoomi. Guyyaa gaarii. Ani bakka jireenya koo kana akkuma dhukkubsadheetti nafe waggoota haga kana dhukkubsadhee ammallee fayyuuf abdiin qabu natti fakkaata. Yeroo cina lagaa taa'aa tures nama yeroo ergamaan bishaan raasu keessa na buusu dhabe achiis fayyuu dadhabe. Kunoo ogeessonni fayyaas na fayyisuu dadhabaniiru. Maal naaf fayya laata? Hiriyoonni koo tolaan fa'aa jireenyaan fa'aa jireenya gaarii jiraatu. Hojjetatanii jiraatu nagaa isaanii. Ani waggaa 38 gootu dhukkubsadhee takka mana qorichaa ciisa. Takka laga qarqaran ciisa. Fayyuu hin dandeenye. Maal naaf fayya? Fayyuu barbaaddaa? Gooftaa, yeroo baay'ee fanii dhukkubsadhee laga beetasayidaa ciisaa ture. Yeroo ergamaan bishaan raasu nama dursee keessa na buusu hin arganne. Kun amma mana qorichaa kana keessaa ogeessonni na fayyisuu hin dandeenye. Ka'ii ammaa kaastee fayyiteetta. Ogeessota bira deemtee of ilaalchisuu dandeessa. Dhukkuba hundumaa dhanna kee keessaa fuudheera. Ani si fayyiseera. Ka'ii gara mana keetiitti gali. Gaarii fayyuu keetti baay'een gammade. Baga fayyite. Garuu akkamitti fayyite? Ani hin beeku namicha tokkotu mana qorichaa keessatti dhufee dhukkuba hundumaa dhanna kee keessaa fuudheera si fayyiseera ka'ii adeemii galii naan jedhe. Yeroon ol ka'u inni qaama koo keessaa na xaxaa ture na gadhiise mataan koos na dhiise qufaanis na dhiise guutummaan dhanna kootii fayyaa taanaan ka'ee gadi ba'e akka tasaasiin wal agarre namicha na fayyise sanaan iyyuu baruun barbaada. Namichoo amma fayyiteetta. Ani Yesuus Kiristoos kanan si fayyise. Fayyisaa biyya lafaati. Lubbuun keessa afayyuuf anatti amani. Deebitees cubbuu hin hojjetin.
Akkam jirtu hordoftoota keenya oduu addaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Yesus Kiristoos yookaan Fayyisaa biyya lafaa jedhamuun kan beekamu namicha waggaa 38 dhukkubsatee ciisaa ture fayyisuusaa odeeffanneerra. Namicha maqaan isaa Waggaarii jedhamu waggaa 38 utuu lafaan ka'iin dhukkubsatee ciisaa ture torbee darbe keessa Yesus Kiristoos bakka inni ciisu deemuudhaan fayyisuu isaa maddi oduu keenyaa nu beeksiseera. Namichi kun waggaa 38f mana qorichaa garaagaraatiif karaa garaagaraa fayyuudhaan yaalaa kan ture yoo ta'es hin dandeenye. Yesus garuu bakka inni ciisaa jiru deemee isa fayyiseera. Yesus yeroo lammaffaaf itti mul'ate namicha kanaan akkuma dhukkubattii si fayyisee cubbuu keettii si fayyisee jireenya akka dhaaltu sin taasisa ittiin jechuusaa dhageenyerra. Akka maddi oduu keenya eerutti yoo ta'eef namichi Waggaarii jedhamu kunis Yesus Kiristoosiin fayyisaa lubbuusaa godhee akka fudhate nu beeksiseera. Kanaanis ijoollee Waaqayyoo ta'ee maaddii mootummaa Waaqarraatii dhaaltu akka ta'e gabaafameera. Guyyaa biraa oduu biraa qabannee isinitti dhiyaannaa. Agarsiiftuu nagaan nu tura.